gaarii ulfaadhaa akkuma dhaabattaniini faaruu alaabaa bilisummaa Oromoo dargaggoota uffata wal fakkaatu dargaggoonni faarfatu waliin dhaabannee haa jennu dargaggoonni sun ba'a. Alaabaa Oromoo ibsituu dukkana guyyaa si dhaabbannee garbummaarraa baana. Alaabaa Oromoo ibsituu dukkana guyyaa si dhaabbannee garbummaarraa baana. Ilmaan saba keenyaa bakkuma jiranii garsiidhaa guddachaa falmarra dhufanii. Alaabaa Oromoo ibsituu dukkana guyyaa si dhaabbannee garbummaarraa baana. Kunkumnilleeruu kanaafne si dhaabna falmarraan deebinuu tarreerra dhaabbanna. Alaabaa Oromoo ibsituu dukkana guyyaa si dhaabbannee garbummaarraa baana. Dhiigaan si facaasaa lafeen si bobeessa Oromiyaa irratti gasumaan dhaabsisa. Alaabaa Oromoo ibsituu dukkana guyyaa si dhaabbannee garbummaarraa baana. Asxaa sirnaa rawaa abdii walabummaa dhiigaan gasi dhaabaa yaafajii tokkummaa. Alaabaa Oromoo ibsituu dukkana guyyaa si dhaabbannee garbummaarraa baana. Balaalii ufteessaa artistarree galte mallattoo mootummaa Oromoodhaa taate. Alaabaa Oromoo ibsituu dukkana guyyaa si dhaabbannee garbummaarraa baana. Si jaalanii bullaa guyyaa tokkoofillee guyyaa sun ni dhufaa hangam yoo turellee. Alaabaa Oromoo ibsituu dukkana guyyaa si dhaabbannee garbummaarraa baana. Alaabaa Oromoo ibsituu dukkana guyyaa si dhaabbannee garbummaarraa baana. Guyyaa sun ni dhufaa hangam yoo turellee. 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 Galatooma. Hedduu galatooma dargaggoota Oromoo jaal Diimaa Eebbaa Jaarsaa nuuf kennu. In eebbifannaa eebbisuuf adoonteen waliin eebbifannaa akkas baay'ee aadaa naannoo ani itti dhaladheeti namni eebbisu warruma uumama keessa ta'e waliin eebbifatanii. Kanaaf waltajjii itti waamame irraa gadi bu'e jechuudha. Ammoo haati waan gabaabatuuf hin makamne gara uummataa in eebbifannaa. Eebbisuuf asin baane waliin eebbifannaa jechuudha. Naannoo ani itti dhaladhetti yoo eebbifatan aduu laallatanii eebbifatanii eebba gara aduun baatu fuula garaa eebbifatanii baallaa saamuu abaarsaa karaa aduun seentu fuula galanii eebbifatanii sababa isaa aduun jireenyaaf du'aan mallattoo asxaa akkasitti jedhamee fudhatama jedhee yaada. Kan ammoo ani eebba dhugaa dubbachuuf guddaa hin beeku.
mana eebbifanna tagaa irraa beeksisan jedha. Waan olii nu hanqadhu. Waa olii nu hanqadhu. Waan gadi nu hanqadhu. Tadalla lamaanii achumaan nu hanqadhu. Barri nagaa, bariin nagaa, xiqqaan nagaa, guddaan nagaa, saaniin nagaa, waatiin nagaa, gubbaan nagaa, galchuun nagaa, elemaan nagaa, waaqa nu nageessa, tokko nu tolchu, xiqqaan nu guddisi, guddaan nu jireessu, Oromoo tokko tolchu, nu bilisoomsu. Kora kanallee nagaan nu jalqabsiisu, nagaan nu xumursiisu, warra afaan tokko dubbatu nu godhu, warra dubbatee walii galu nu godhu, warra ammoo wanni irra walii galan sun taatuuf nu godhu. Kadaan roobaaf nagaa barri quufaaf gabbe.